Salaamu alaikum warahmatullah. Ergaa gabaabaa ustaazota karaa iimootii fi karaa zuumii fa'an shamarran zarafaa jirantu jira. Shamarran irraa maallaqa karaa haqa hin godhanneen walitti qabaatiin hin jirantu jira. Infoormeeshinni suni bahaatiin hin jira. Namoota baay'ee dhaqqabaatiin hin jira. Obboleeyyan kiyya warra ustaazota jettan sanniin hin baana. Kan isin siistama baafattanii mala baafattaniitiin maallaqa irraa guuraa jirtan sun, irraa funaanaa jirtan sun, obboleeyyan teessani, obboleettiiwwan teessani, waan san irraa of qusadha. Qaraasisuu barbaaddaa, obboleessa kiyya, yoo Rabbi sii laaffise tola qaraasisi. Tokko tola qaraasisuu hin dandeessu, waan beekamaa, waan ma'aquula, hagana yoo fudhataniitiin hin jedhan homaa hin ta'u jedhameetiin hin yaadamu wahii fudhaa. Waan achirra darbeen waan hin yaadamne hin fuudhina, obboleeyyan. Nama shamarran irraa ji'atti 120,000 walitti qabaa jiru infoormeeshinii isaa nu gahaa jira. San waliin ka ijoollee hin qaraasisne. Ijoollee 60, 70 fa'a walitti qabanii 2000 fidaa. Adada ji'aatiin 2000 birrii Itoophiyaa fidaa jedhanii warra irraa guuraatiin hin jirutu jira. Obboleeyyan kiyya, Rabbii keenya haa sodaannu. Nama du'aa'ii isinii goonaa, eebba wayiiti moo maalii sababeeffattanii 10,000 fidaa jettaniini shamarran 10,000 fiddee takka keessaa 7,000 qofa fiddee 3,000 hidhabdeetiin hin jennaan, haga 10,000 guututti qaraatittillee deebitee hin qaraatu, birriin tunillee siif hin deebitu jettaniin sunillee infoormeeshinii baheetiin hin jira. Tan biraas sababa wayiitiif birrii walitti qabsiistanii booda du'aa'ii isinii godha jettaniini gaafa birriin 90,000 fi yookiin ol wayii walitti qabameetiin hin jedhu, birriin isin walitti qabdan kun mana hin bittu, yoo lafuma wayiillee ittiin bitadhe jettee waan gaafa du'aa'ii san nama yaameetiin du'aa'ii akka isinii godhan godhu, hoolaa wayii nuu bita birrii biraatiin jette sunillee, namni sunillee infoormeeshinii sunillee bahaatiin hin jira. Kan biroos kanneen akka fakkeenyaatitti hin kaaseen, obboleeyyan teessan Qur'aana sababaa godhattaniitiin hin zarafina. Qur'aana akka kooboo midhaan irratti qicanii fardaan qabanii sanitti shamarran Qur'aana kana afoo qabdanii, jarri Qur'aana Rabbii baratuuf yoo isinitti dhufan isin immootu hanna achi keessaan hin oofina, obboleeyyan teessan hin saamina. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaaxil", dharaa walirraa hin nyaatinaa duniyaa keessan jedha Qur'aanni. Qur'aanni namni isatti ragaa bahe guyyaa qiyaamaa salphataan guddaan isa.